Os kaasiif himaa kanaan irraanfadhe geelo. Geelota kee ka gizee kan nas si dire san arraba kana murii dura kaa isaanii fadheeru. Hankana ol si jalaan fiigaa. Ana ta dura waamee gosa gosatti lafa keessee godhuu turte sani. Ammaan tana immoo korbeessa tokko kan mataa irraa muree dhufee jira. Iiddi dhufte egaa wayi baru iidaa jaan kunoo Ramadaanni hanguma itti baheehu namni beekan jiru Ramadaana baranaa fa'a hangam takka bahee iidaa taatu seenti. Guyyaa iidaatiin waan takka mana kana keessa wanni godhamu hin jiru. Ana ta dura waamee gosa gosatti lafa keessee godhuu turte sani. Mee amma namni yoo na dhufe maalumaan itti kana? Dhugaa jiru miti dhugaa. Kun jiruudha deemi amma akkamittiin godhanii. Gurbaan maaliif mee duraan mee hanganallee naa guutuu dhabe amma koronaa dhagaa inumaa sababa harkatee jira wayyaa rabbii fi yakkamumaan ta'a. Mee boru mana kana keessa wanni kaayan maaltu jira mee wanni nama dura kaayan? Bishaanillee naayilaandiin hin jiru wanni biraa hafu. Mee jiru kamiini tun ah tun jiruudha jeefi nama tana hibadhaa mee mana maaliin tolchamee mana duwwaa maalirraa tolcha? Mana waan takka qoonqoo kasan jirre mana duwwaa haxaa'uun bu'aa maalii qaba? Hin danda'u. Waanuma akkanaa kanaa godhaa ooluu tun. Danda'a. Geelonni kiyya fira dha'uun sanis dhufanii fira dha'an. Mala lafa ta'an faan keessaafuu guzee kun akkanaa akka si'achaatuma oolti. Dantaasiitiif qabaatti qabeenyi si anaaf qabeenya. Haaya geelo. Akkam nagyaa fayyaadha. Ilaagaa salaamtaan hin jiru koronaadha. Koronaadha addee kiyya walirraa fageenya isaanii eeggatanii nagee wal gaafachuu. Baruu ija taate jaanka. Intattee kunnoo yaabbale alhamdulillah. Soomanii Dhume akkatti dhumeefuu soomaniinis kunnoo taraawiyaa. Ee banta Ramadaanni baranaa irra osuma hin beekamin dhume. Waa takka. Kanuma bara dhufuuti rabbi nu haa ga'u. Kanuma qaceellotti. Inshaallah wallahi. Ramadaana maal himtee hanta kun waa dhiisinarraa Ramadaana barana hin taane wallaahi barri kun balaa karoonaa jedhanii dhukkuba Allah yaa rabbi ni dandeessaa nurraa baasi. Akka wayyaa Itoophiyaa dandamanneeti rabbiin achiin nunaaf wallaahi rabbi nurraa haa baasu. Odeessi wayi maali jirta haaya? Inta lubbuu namaa Waa karoonaa miti dhaabinarraa kana waa Lubbuu namaa galaafatee kuni. Inta kun dhukkuba maalii miti abaarsaa miti namni taatuuf dagateeti. Wayi odeessi mee ati akka biraa. Maaltu haarayame? Odeessi maali manni keetis usee maali? Odeessi eessarraa baate? Ati hoo? Korbeessa tokkoon qalchiisee amma jaarsa kiyyanaa fideetiin hanga san qoqqalee maal jee tottolchame maal irra jirta jeetiin geeleetii egaa Iid Mubaarak siin joof as bee. Abaa lukkuu dhabee sirraa wayyaadha. Korbeessa itti ati? Ee korbeessa ajaa'iba. Korbeessa meeqa bitte moo eessaa harkatti? Qaaliidha. Ni beektaa kaa korbeessi sanuu maal ka fakkaatu kana fide ajaa'iba sittoo jaarsa kiyya. Intala ni beektaa inni sanuu gaagizee waan takka bituuf gabbeetti. Inta waan ajaa'ibaa kana fideen siin jaa qacalee maal fakkaatu foon isaa. Foon kaa guyyaa Ajaa'iba. idaa. Intala yaa biifee yaa maal jetta gaa waan dhiisin siin jaa ni beektaa gaa. Waan dhugaatis wanti akkana Inta bu'anii waan takkaan siin jaa inumaa daran tahe maashaallah immoo wanta isaatti rabbi jee kana amman tana koronaa balaa kanaatu akka malaan wanni godhe malee. Maashaallah waan gaarii qabu. Waay korbeessaati sirraa. Biffee ittaani beektaa gizeen itti keessanu biffee asin lukkuu asin maal waan ajaa'ibaatiin dalaguuf. Waay anis bara mumaan tanaan bar mana kana akkanuma tottolcheetiin bar umrii dheerataa wayiiti amma isumaa gabbee anumaa si kaasee inni kute maal seete re'ee jedhamu hoola binneenniti moo osoo wal morminu bar lakkii boo hoola binnaa jee lakkii boo re'ee nu wayyaa innan hayaa re'ee saatu abba lamaan bitan joo seeta aboo abbaan takka ni gaadha badu lakkii abbuma lamaan bitaa re'ee jee aboo egaa akkas taate sila abbaan takka israaf lakkii israaf hin taatu abbaa takka namni harka qalleeyyii dilaa jira isaaniif hin kakanna jee bar akkasii kute geelee. Ee akkasuma gootan irra isinii wayyaa. Usha ati re'ee odeessitaa reefifu qarshii 10,000 baasee baawwinii. Us kaasiifin himaa kanaan irraanfadhe geelo. Wayii intal kunnoo addunyaa nama jiru. Namichisiisi geelee aan dura si haa fixu dhaabbadhu. Mee haaya. Baawwinii akka ajaa'ibaa kana siin hin jiru seeta. Tiyya qabaan saawwa barana jaarsi addee laa baawwinii ajaa'ibaa kana dhaabbate haganaa kopheen jirtu kanaa wanni dibatan jirtu kanaa wanni meeqa jirtu baawwinii kana gubbaa gubbatti qarshii 10,000. Taafte ganaa qarshii 10,000 caalaa bar wanni kubbeetii fi boorsaatii fi dibata ammaa si bita jee maallaqaan fidee dhufa jee mana baankii kutee bar. Wanta khaydila siime khagee. Hayya heera 20,000 ni taha addunyaa nama. Waan addi jeeni bar. Fooxaa diree googara hobeetti fidi boorsaa sa'a ajaa'iba biraandii wajjin siinja. Ni beektaami sanuu ka faranjii yaada jaarsa kiyya kun. Waan ajaa'ibaa kana fideen siinja sanii amma gabba hagaa. Qoonqoo nyaannee maal jennee iida fakkeessina gaagee lokka beekta. 20,000. Waan hunda akka faranjii yaada jaarsa kiyya sabroisuma baqa. Bir carraa numa qabdaa carraa tana numa qabna carraa qabna yaa boo jaarsa nu jaalatu heerumne yaa geelee. Jaarsi waa meeqa nu godhu heerumne akkana kun jaarsi ammaa fi fuuta fi malee isaatti namaa beeka keenya kun akkana nu taa'amee khayee deemu haa dalagaa dalaa si eeggatamee deemu. Karraayin deemee lugaa keetti waa meeqaan eeggata ganaa itti wala garra kala sugguun fixe waan itti oole sana. Alas taate. Deemaa yammee faqayriidha. Abshir abshir. Haa deemna geetta deemu gaa malaayikaan khayrii si haa ziyaaruuti geelee. Deemnu raash fattaala manaa. Duraanuu wanni na dhufteef hanganuma naa himuudhaaf. Inumaatu kophee boorsaa maal waa hunduu qarshii 20,000. Inumaatu huccuun siitu 20,000. Ka korbeessi qalameef kophaa. Isiin ka nugusa wallee isiin maal eenyu asiin jooga. Wayii ammaaniin tasiitii booyee wayaan jiruuti yaa ani mana kana keessaa waan takka dhabeetiin jira isiin inumaatu uffataa fi dibataa fi waa hunda bitattee har'a naa haa dhufu. Waanumaan ani isii gadin anis dhala isinis dhala waan isin qabdu isin qabu waanumaan isii gaditti yaani inni mana kiyya duwwaa godhee manni isii akkasitti waan hunda ta'eef qofanumaan gaafadhame. Inumaatu jaarsi namaa akkana waa meeqa namaa bitee kophee namaa bitee waa meeqa namaa bitee qarshii 20,000 irra inni maal godhu jira inumaatu amma barana sababa harka ta'e ukaa duraanuu duri koronaa jira dhukkubaa jira dalagaan harka nu qabamte waan takka dalaguutti hin jiru jee ana sababa kana naaf hima. Garuu inni namni biraa kun haa dhiirtummaan akka isaa jaartii isaatiif alaamana isaa guutee uffata isaa guutee ilmaan isaa gammachiisee jira. Tunu jiruudha. Haanaa dhufu warra waanuma takka anaaf inni guyyaa iidaa iiddi kun idarra dhuma wajji iidnu nu taa'u. Har'a waan isiin qabdu san hunda naa bituu baate har'a anaaf isa. Benetidia. Ay maaliga. Hin beekwaan. Maaliin balleessa? Ay. Ayaama guddaan ati maali wannummaan akka dhiirtii gabbaatee daleedu gabbaatee nama daleeyda. Mee gaddee miilaalee ollaa geelota kiiwwaamuma inni godheef jaarsi. Alaamana korbeessee ittamu maalati lukkuu takka mana naa keesse. Tanaan dhufte? Ee. Ay maal rakkoo qaba waan qaban irra bisu takka geessa faaruu qurxum. Hin beekwaan waan akkanaa kana hunnoo mee ilaalee hayamee amma qaanyii geelentii alaamanni isii fuwaa gootee ilaal waan ajaa'ibaa kana korbeessi 2 fi 3 mana keessa dhaabbata. Wanni ati maali jaarsii namni gabbee dalagu akkuma namni gabbee dalagu gabbaatee daleedaa maali mee faayidaan ta'e. Diboo akka nama bullamu akka mataa keenya bulla. Akka ollaa fi kaanimti ayaamni guddaan ayaama guutaati iida namaan na dhufa akka durbaree namni amma akka kana gizee na dhufe akka mee qaanyiin tiyya ganaa gabbee akkamittiin ol deebi'e geelota kiyya keessa. Diboo maaltu irratti buskunni godhamee jiraame? Haa dursi buskutumaan dadhaabee sharaaba bira kaaya akka ati yaadaa keessanitti wayi maqaa fi balleessuu fedha dubaan. Maal rakkoo qabu? Hin fedhu an akkas korbeessa naa dhaabi dandeessaa kun biifee addaa kana naa dhaabi silaarra malee hin gootu. Feenetiyee. Gabbee hiitii nama korbeessa. Hani waan isin joore jira. Koronaadha amma dalagaan hin jirtu harka nu qaqallate kana laaltee akkana godhatta. Abadan qoonqoo mana kanatti hin godhu anis bultiin tiyyaa fitee arrumaa wayinumaan ilaallaawu. Yaa bareedduu tiyyaa akkanan ta'e. Hin beeku haasa'u kanaan dhaqqabu'an. Akkanan ta'e hin gaabare. Narraa deemi achi hin beeku waan gootu godhii nagarsiisiin sin ji'an afaanuma kana narraa dhiisi waa afaanuma fooqii ijaartee qalamatti dibduu kana narraa dhaabi'an. Gootaa godhii nagarsiisi khalaas faaruu ta'e tanaas narraa dhaabi. Waan isa duuba kaayadhuu jira yaa bareedduu tiyyaa. Maa na fannisuu feetame ammaa? Eesaa niin dhala. Dhalli siin hin jenne waan qabdu mana keessaa gabbaase anamma dubbiin irraa gabaabse. Yee jaartii tiyya garaa qabdi. Surprise na godhe. Ijaa keessa nama laalanii garaa qabdi jechuun eessaa dhufte dur jirti nama laalanii garaa qabdi. Lakki ilaal amalli dubartii kuni lakkuma hormooniin isii jijjiiramu jijjiiramaa deema laal. Amma gaa ani jaarsa gawwaa miti ani haaqila laal. Jaartiin tiyya garaa qabaachuu na hubachiistee jirta. Duraan takka amala akkanaan qabdu laal amalli kee jijjiiramee jira jechuudha. Waan ollaa laalteetti ammaan tana yaa'ina godhu dhufteemi. Alhamdulillah. Waan dalaguus Fuulumaan itti geelota kiyya ilaaluu hin qabu tana booda. Waanumaan itti ilaaluuf hin qabu. Alaamanni kiyya jaarsi kiyya alaa faaruun kiyya immoo qurxummooma biraati. Odoon firrumaa fadi haasi dhaabee hoo haasawuma kee uumaan itti jiru kanaa silaan haasa'e gabbeetu. Kai korbeessi takka gurra qabiinaa dhaabi mana kana keessa. Kai gabbee aan amma dubbiin danda'u. Sirrimu sumarraa lubbuusa. Narraa lubbuu narraa dhuga amma geelonni kiyya dhufanii na laalan an kasaare. Geelota kee wanni dura guurta gaa. Buskuunni ni jira buskuta dura. Korbeessa sadii lama waan siin hin jiinii fi korbeessa takka sirraa jijjiire nama harka qalleettii meeqaa jira kaniin gabbaasee nyaachisu. Amma tarraa guyyaa takka waa bitta. Hani akkanatti ta'e please. Hin beeku waan hanii fi jinni sinaan hin jiin gabbeetii keetii waan naa bittu naa bittu. Yaa Rabbi yaa Allah haa maal goonaame namni gabbee egaa waan dhabu gabbaaneetuma gaa waan Rabbiin nutti kanne itti finna gaa. Feeneetiti yaa. Yaa faaruu afaan goggogaa dhufe gaammas. Surprise! Siime bara korbeessi fideetin dhufee barbareedduti. Wayyaa jaarsa kiyya qaalii. Naaf iddoo korbeessa. Eegaa si fidee. Alla yaaboo dhiifama. Ila reefu an siillolee gabbee isan gartee taa'ee garaan akkana garaan bucbuc na jira wayi jaarsa kiyya akkanattiin si beeka akkana adawwiin irraa cabsa. Abshir yaa garaa kiyya ani sirra laalle. Haaluma yeroo nama godhaa bar waanuma ollaa fa'aa hoggaa laalan kana nama jechisiisa laal. Akka ati jettu sanutti. Yaa jaarsa kiyya. Sagalee isaan dhageenya immoo. Sagalee isaa feete eerfoona fiti eerfoonaan dhagam sagaleen isaa. Wayaati boo. Gabbeetiin. Eerfoonaan dhagam. Deem korbeessa mataa lamaan si fite deem itti gammadi. Itti gammadi deemi. Mee korbeessi? Hayi korbeessan garree? Hin agarree mee? Hayi mee lallaale mee? Sagalee isaa dhabde moo isa dhabde? Isummaan uumee. Abaasoon irraa dhaabisaan deemu jirti mee korbeessi? Hayi ba barbaade haa ni jira harmoota sana keessa jira. Korbeessa mataa lamaan si fide siin hin jenne? Meedu. Hunoola. Miikaamoo. Hayi teekinooloojiidhaan teekinooloojii lakkuu. Korbeessi miikaa keessa dhufu eessa dhageenya wayi amrii. Korbeessa laal dhagee korbeessa akkam kana. Mataa lama babbareedaan si fide laa kan miilli isaa waan biraa ga'u harki isaa kun akka biraa eegeen isaatu takka biraa tana. Hayi mee. Nagarra korbeessa. Maaliifin haasoo. Kan miilli isaa kun akka biraa kana mataa isaa. Mee. Bismillaahi waan beeka akka inni na qaanyeessuudha. Kun qaanyeedha. Lakkaanuu korbeessa mataa lamaa gisee naan jettu sanuun waan beeka morma murtee naaf fidde kana waan culullee nu nyaachuu dhiifte. Dhagaye foonfoonumaan siin jedha. Geelota kee warra keessummaa si dhufisan geelota kee gisee kan nas si dire san arraba kana waa murii dura kaayisanii fadheema. Haasoo akkanaa kanan beeku awwaalumaatitti jirtu tanaa. Lakki akkas hin ta'in gaamaa. Hin beektu siifi. Albuma akkanaatu hin beeku na qaanyeessa kun waayama guddaadha. Uff. Yaa jaartii akkana ta'in gaamaa. Harkuma nan tuqin irraa achi deemii taa'aa. Numaa hin beeku haasoo akkanaan dhagahu. Dur jirtii namni korbeessa mataarraa muree kan namaa rarraasee fida. Hayi. Ati kasilaa muranii morma akka isaa kanatti rarraasanii miikan naqanii. Mataa korbeessa nyaattee hin beektu. Hedduu bareedaa bara arrabni isaatis foon isaa keessa jijjiiruun jiru bareeda. Haasoon irraa qaba. Hayyisummaa si bira dhufte dura kaayete ati yoo fette busuuta nyaadhu ta'e hayyisummaaf jettee dura. Akkamitti mata korbeessa mataadha nama dura kaayaa buqqaan fadhuu namni sin dhageen ana malee namni sin dhagayin us. Usni afaanuma kee kanaan afaaniin qaba ittiin dubbatiin. Amma waan takkaan si hima. Kayni as gandee abaluu san korbeessa lama qalatan jettee ganda san dheenee. Lama sadii ol qalate namni. Bakka achi dheenee nyaanna gaa maaltu nu darare. Kayni as mee kay haya siinaa jettu haya naan jee kay mee. Ati silaa haya jaanii uumaman waan namni siin jee haya jettu namni haya jee fudhata silaayi. Waanuma qabanii rabbi sodaatanii waanuma ni as amma ziyaara dheena. Huccuu taasisa jijjiiradhu. Silaa'uu mana namaa dhaquun dirqama mana keenyatti waan takka hin hiriyaa xiyyaa gadi na goote maaltu mana waan takka guyyaa namni guyyaa lama guyyaa sadi guyyaa afur sumatti himimii waan takka barbaade fidi guyyaa ayyaanaati akkana nun godhin yoomaan siin jaa. Mee amma isii waa meeqa qaltee waa meeqa qopheessitee akkanumatti harka qullaa harka rarraasaa agguun ture kee maal jechuun ilaa yoomin hiriyaa xiyyaa gattee akkana jiraadha. Silaa'uu ganduma namaa dhayinagaa hokkonni irraa nyaannu waan naa goote hin jirtu. Sanuu harkifachaa deemtaa bar sanuu akka nama mana keessa waa namaa godhu. Miila fuudhii deemu haa akka nama mana keessa waa namaa guuteetti. Waan takka mana kiyya keessa hin jiru hagguma akka dhalaatti keessaafu mana gattaa'ee mana kiyya uffadhee abbaa manaa hojii taa'uu qabu ganda namaatti hin deemee nyaadha. Haa isiin korbeessa qalattee huccuu bitattee waa meeqa godhattee jirti. Ana akkanumatti hin qullaa'amne ganda namaa ziyaaraa dhaqee gongoongoo nyaadhuma akkamiin ta'a sanuu ni harkifatta. Yoo fiiguu ammas jala. Maali fiiguu mana kiyya Hanqana ol si jalaan fiigaa. Haay mana kiyya keessa waan takka naan goone barri beektaami. Ni beeyta dalagatti hin jiru giseen koronaadha amma dalaga jirra. Dalagaa ammaan si qofaa dalagatti hin jirre. Jirra. Inninis dalaguma jiraami inninis dalageetuma bitee fi bar. Giseen amma koronaadha gisee tana mana keessa jira dalagatti hin jirru nuti. Koronaa fi inni dhiiraa. Inni dalagee biteef jaarsi isaatiif. Atis dalage haa koronaa si qofa. Maal dalaynaadha bar. Haay maal dalee duraa maal daleegda? Duraa waan dalaynu sababa koronatti nurraa cufamee jira. Hin beeku waan si faaya miiluma fuudhite ammoo waan biraa naa godhi siin jee miila fuudhi deemi siin jee. Amma ati mana namaa nu geessitee nu nyaachisuu deemta. Haay carraas mana namaa illee dhaquun feetu jechuudha mana agabuu bulluu. Haay agabuu bullaa kood nuun deebiiga. Mukaas bakka. Amma xaaxaa biraa sirraa buusee bara amma miilumaa fuudhi na jala deemu haa naa deemu jirraa immaa harkifatta. Ni afna firraa agabuu oollu. Mukaas bakka deemna. Nabira deemu deeman. Akkasiin isaan deemuu dhabu. Nuti fiifuu mana keenya keessa waan takka hin qabnu eessa deessa akkam taana duuba maal jennaan. Isin bira deemu jirra jennaan nuti illee. Isaanis isin bira deemu jirra jaan kaa. Itti himna kaa jajjabeessine. Hortuu rabbii jira akkuma jennaan har'a isaan jala deemna nu yaasi. Hai eessa deeman san? Hai awoo. Isin bira deemu jirra. Haruma isaan deeman deemna mana nuti karaa deemnu qabna. Mana geessinee maal goon? Mee maalitti kan namni bishaan waa ilaaluun nuun jiru bishaan boombaa dhiisiti. Ayi. Eessa deemtan hoo? Isin eessa deemtanii warra? Warra baranaa qabree hedduugaa? Warra baranaa jennee jira waan hundaaf. Isin bira deemnaa bara. Nuti isin bira deemu jiru silkii isin bira billee silkiin teessan hin daleeju. Har'a laaqanii mana keessan inni isinitti ol deemu. Nuyaa saafii har'a isin bira deemna. Humaan qabu la jaalala namaa qabdan isin la wayii. Lakki keessan osoo hin deemna wayii finjee. Isin moo bira deemna. Waa'umaa finjee. Lakki isin bira wayi. San osoo hin ta'in dhageenye. Manni keenya amma za'a tana ni oowwamee ta'a. Mana oowwaa kana xiqqatee isaan bira dheenyeetti har'a laaqanaa jira. Maali isa manni keessa sanii qabbanaawaa sanuma dheenaa nuyaa saafaa isin maal Lakki dhiyoo tana ni badee ni badee ventilatarri badee jira. Nuti si bar isin bira deemnaa silkii ganamaan isin bilbilee keessan kaastan ganamaan jennee laaqanaa manatti hin goona har'a laaqana mana keessan hin nyaannaa jennee. Wal mormuu dhiisnee. Mana keenya oowwisa oowwaseeta. Nama jahannam dhaqe. Rakkoon qabu appilikeeshina qabbaneessu moobaayila irraa hin qabu. Manuma keessan nu wayyaa har'a nutiitu niyyatee isin dura isinitti achi deemu jira. Sapiraayis hin godhuu feene. Osoo isin quban qabne isinit dhufne isin biratti gaara laaqana nyaachuu barbaannes. Laal manni keenya hedduu oowwaa beektanii bara dabre isiniin bira dhufeemi. Bara nuti isin bira dhaquuf ni yaate nu yaasaa haa manuma keessa dheeyne ture. Isin bira dheeyna. Dhagaye dubbiin isin mee sa'a meeqatti niyyattan nu bira dhufu. Niyyaan teessa sa'a meeqa booda? Isin amma sa'a jaaf cina gad deemu jirtan. Nuti immoo sa'a shanitti niyyannee sa'a nu kutu osoo mana keessa. Himiif gaa nuti kalee sa'a meeqa niyyanne? Kalee sa'a meeqa himiif? Toora galgalaati. Toora galgalaan niyyanne kanaafuu dura niyyanne. Irra walii beeyneetuma walii beeynee haayaan. Niyyaa walii guutuudha kanaafuu mana keessan deemna. Lakki isin bira deemnaa. Lakki isin bira mana hayya asoo gabaabaa. Isin bira deemnaa isin. Eid Mubarak Eid Mubarak. Eid Mubarak baga isiniin gee. Baga walumaan nu gee. Maal taatan? Barsa isin bira deemna jechuun jirraani. Iida guyyaan isi ziyaaraa isaan bira deemu jirra isaan sun bira deemu jirani mee nu yaasaa achi badheena innaa jirra abba. Dura Isaanuma rooyyaa akka bette isaan bira deemu. Egaa akkas ta'e waaqa isaanuma biraa deemnu. Maal haasawaa? Tolchite amma unu dubbisii. Dhagee aboo osoon abbaa kiyyaa booyu jee abbaan abbaa kiyyaa abbaa isaa okoo kaayatee dhufee. Ati osoo isaanii booyu atis itti hidhamtee sanuma mana keessan deemna. Egaa akkas ta'e re'ee takka taniin ani amma qalee miskiinaa firee jiraati. Harka qallee jira. Ammaan tana immoo korbeessa tokko kan mataa irraa muree dhufee jira. Sanumaa deemnee nyaannaan hundi deemaa bakka. Awoo alla magan. Awoo akkasi furre akkama furte rabbi si hafu. Eeboo kottaa nyaata ollaa kiyya kottaa isin walumaan deemna. Waan takka jii amma anaanan anarraa dhiisi. Jaartiin biyya garaa qabdi jechuun bakka dhalaan bari hormooniin isii ogume. Arraba mallaala bakki tunfaan ammoo bareeddu foon bakka isaan irraa fa'aa dura keesseetuma jaarsi kiyya miila lama fixeeti sadaffaa irraa isinii mureettan. Akkana qaanyeeste kana si Miilaa fi mallaa addaan hin beekan geelonni ka'e miilaa fi mallaa. Ni harkifatu jirtaa bar hin deemtu. Awo Khaalidu. Illaalee. Naa goote hin jirtu. Sanuu suutee lafarraa harkifattaa deemtaa bar. Akka nama mana keessa waa namaa guutee. Hin koflin gaa. Dura niyyat. Irra walii beeyneetuma walii beeynee haa Niyyaa walii guutuudha kanaafuu mana keessan deema. Yaa bogaa yoon yeniyaa enne beektaa. Ani jedhee bareedni hedheewi.